Maashaallah, har'allee meeshaa akka isin argartan kanaa caamaa madadaraa balbala lama, akkasuma jalaan bakkee kaalsii kaa'atan qabuu fi itti aansee TV standii hedduu quality ta'e yookaan bakkee meeshaa aadaa yookaan ammoo geexaageexii kaawwatan madadaraa ofirraa qabu, algaa meetira 1.50, komodiinoo lama qabu, tokkochi balbala, tokko ammoo masaabaa kan qabu jechuudha. Kiisa tansharataatiin dalagame, akkasuma chippudii fi sibiila quality of keessaa qabu, qumsaaxinii meetira 1.20, olii isaa immoo meetira 2.40, masaabaa garaa keessaa qabu, kiisa yookaan jechuudha. Akkasuma mastaawotii qaama namaa guutuu mul'isu kan qabu, bakkee comfortii fi hamsoolaa kaa'atan kan qabu jechaadha. Itti aansee biffee jechuudha. Yoo akkana ilaalan xiqqoo, garuu keessi isaa ammoo meeshaa hedduu qabatu. Akkuma isin argitan kana madaddara jalatti illee balbala guddaa qaba, gamaa gamanatti masaabaa hangana guddatu qaba, balbala guddaa qaba. Meeshaa akkana kana yoo barbaadan keessan na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shawaa harka fuula jaalatamtootaa fi kabajamtoota uummata Oromoo. Jira jirtu, bakka jirtanii nagaaf kabajaan keenya isin biraa jiraatu jecha. Akkuma isin argitan kana viidiyoo biraatiin walitti deebinee jira jechuudha. Akkuma isin argitan kana algaa, saaxinii biffee, akkasuma TV standii fi caamaa madaddaraa akkuma isin argitanii kana qabadhee isin dhiyaadhee jira jechuudha. Algaan kun meetira 1.50. Akkuma isin argitan kana maashaallah, baay'ee quality meeshaan isaa, wanni isaa mijeefni isaa qualitydha. Namoonni qalamii kanaan hin barbaanne, qalamii isaa hararii barbaadaniin isinii dibama jechuudha. Designii kana barbaadanii qalamii kana hin barbaanne, qalamni bifa isin barbaadaniin isinii dibama. Akkuma isin argitan kana masaabaa komodiinoon isaa masaabaa tokko inni akkuma isin argitan kana tasharataatiin dalagama jechuudha. Meeshaan keenya hunduu akkuma isin argitan kana dalgi isaa akka yoo as saabamu jechuudha. Inni kun as harkifamu akka inni kun hin miidhamneef jecha tasharataatii kanaan dalagama jechuudha. Akkuma isin argitan kana as banuu fi cufuu irratti illee homa tokko inni naqli hin jiru. Komodiinoon tokko kana jechuudha. Komodiinoon lammaffaa ka balbala ofirraa qabu akkuma isin argitan kana abbaa balbalaati jechuudha. Warroonni meeshaa kana barbaadanii jaalattan kottaa jedhaa isiniin jedha. Akkana fakkaata jechuudha komodiinoon tokko kana. Algaan kun meeqaan dalagama yoo jettan, birrii 40,000 dalagama jechuudha. Algaan kun akkuma argitan kana taasise qumsaaxinii meetira 1.20 bal'inni isaa, qubatiin isaa immoo meetira 2 fi saantii 40 ta'e jechuudha. Gubbaa isaa irratti bakka comfortii, amsoolaa, akkasuma dirimsi kaa'atan qaba jechuudha. Akkuma isaan argitanii gara jalaatti yoo deebine immoo balbala sadii. Balballi sadiin kun maal qaba yoo jettan, garaa isaa keessaa masaabaa qaba jechuudha. Masaabaa qaba garaa isaa keessaa. Akkuma isaan argitan kana kunooti masaabaan isaa hunduu tasharataatiin dalagame isiniin jedhe, isin himee jira. Kanaallee kasaniillee as biratti kunooti bakkee uffata fannisan qaba. Gubbaa kanarratti bakka uffata daraadaran qaba. Achumaan gara gubbaa isaa kana ol deebine bakka comfortii haa ta'u, amsoolaa haa ta'u, waan wayii daradaratan qaba jechuudha. Dirimsi illee haa ta'u, bakka kaa'atan qaba jechuudha. Akkuma isin argitan kana masaabaa isaa kana namoonni hin hajamne, garaa keessan namni hin hajamne akka mul'atu akka qabu hin beeksisu jechuudha. Namoonni haa barbaadan eessarra isinii goona, asirratti isinii goona. Namni hajamtan duuba isaa kanarraan illee isinii goona. Yoo balbala sadaffaatti deemne, balballi sadaffaa mastaawotii qaba. Akkuma argitan kana jalaa kaasee haga gubbaatti madaddaraan isaa kunoo kana jechuudha. Akkuma isin argitan kana mastaawotiin isaa qaama namaa guutuu kan mul'isuu fi madaddaraan isaa jalaa haga gubbaatti jechuudha. Asirratti illee kunooti kunillee madaddarama jechuudha. Akkuma isin argitan kana namoonni qumsaaxinii kana barbaadan, gatiin qumsaaxinii yeroo san ittiin dalagan 43,000, amma garuu akkasii miti. Ittaansee biffeedha. Biffeen kun yoo ilaaltan cornerii fakkaata, garuu baay'ee bal'oodha. Biffeen kun garaan isaa keessi bal'aadha. Namoonni hajamtan keessa isaa mastaawotii godhuu dandeettan. Isin garuu mastaawotiin meeshaa waan itti gad ulfaatuuf jecha yeroon boodatti nama harkaallee cabuu mala. Meeshaa hedduu galaafachuuf mala jechuudha. Mastaawotiin hin bareeda. Haa bareedu malee qualityn isaa garuu mastaawotii irra kanatu caala. Maaliif? Meeshaa ulfaataa waan baatuuf jecha jechuudha inni kuni. Akkuma isin argitan kana gara balbala jalaatti yoo deebine immoo meeshaa babal'aa fedheeyyuu disti gurguddaa waa hedduu nama qabata jechuudha. Maaliif jennaan, inni kun keessa isaa waan baay'ee bal'aa ta'eef waan akka distii waan mul'isuu hin barbaanne, maxxabashaa ta'e, akkasuma qimamoota baaldii jechuudha, kan waan akka shiroo waan maali maalitti naqatan kana namaa qabata jechuudha. Yoo saaloonii taa'uu baate, yoo saaloonii taa'ee garuu distii hin mul'anne uumama kanneen hin kaayatanii. Yoo akkana ilaaltan isa kana bichaa isin fakkaachuu mala. As biraan illee madaddaraa qaba jechuudha. Kun isaan kan kana kunuuti. Madaddaraan kuni maankaa haa ta'uu, cilfaa ta'uu, akkasuma jookii garaagaraa waan mul'achuu hin barbaanne, waan mul'isuu hin barbaanne, waan biraallee waan akka billaa yookiin albee jechaadha. Waan mul'isuu hin barbaanne asirratti guurachuu hin dandeettan jechuudha. Akkuma isin himesan waan akka billaa, waan akka cilfaa, waan garaagaraa haxumaa haa ta'u, waan wayii waan mul'isuu hin barbaanne asiin kaa'achuu hin dandeettanii. Asinillee kun akkasuma jechaadha. Sababni nu ejjataa kanatti godhuu didneef, yoo barbaaddan namni hajamtan isa kanallee kan qabatan kanallee isin goona. Maaliif? Akka balbala ta'e akka hin beeksisne jechuu. Argitanii, akka balbala ta'e hin beeksisu, garuu baay'ee bal'aadha. Argitanii. Baay'ee bal'aadha. As biraan qumsaaxinii oorgaa baay'ee bal'aadha. As bira kan kana kunuuti qumsaaxinii waan erguuf malee akkuma sanitti bal'ata jechuudha. Kunillee sababa inni akka hin beeksisnee fi akka inni guddaa fakkaatuuf akkas goonee malee, yoo barbaaddanii ejjetaa jechuun isa kana jechuudha kan qabatan, kan isa kanallee itti isin godhuu hin dandeenye jechuudha. Inni kunillee akkuma sana hojjetanii kan sharaataatiin dalagame, sababa sharataatiin kan ofirraa qabuuf jecha as banamuu fi achi deebuun isaa homa takka hin rakkisu jechuudha argitanii. As banamuu fi achi deebuun isaa homa takka hin rakkisu jechuudha, sababa inni kan ofirraa qabuuf jecha qilleensuma irratti nama cufama. Walumaa gala biffeen keenya akkana fakkaata. Biffeen kanallee namoonni hajamtanii, namoonni jaalattanii ajajachuun dandeettan isin jira. Taansee gara caamaa madaddaraa fi isin deebisa. Caamaa madaddaraa keessaa gara caamaa madaddaraa fi isin deebisu. Caamaa madaddaraa kun qumatni isaa meetira 2 jechuudha. Bal'inni isaallee balbala 2 kan hojjetan kana. Caamaa madaddaraan kun maaliif qaawwi isaa kun itti godhame yoo jettanii, akka caamaan hafuura hin dhoofnee fi caammaa mana hirribaa keessan keessa illee bakka barbaaddan yoo kaa'attanii hafuura hin dhawu. Sababni isaa as keessan qaawwa kana keessa shittaan caammaa sanii, hafuurri yookiin fooliin caammaa sanii waan bahuuf jecha gamanumaan hafuurri tokkollee hin qabu jechuudha. Yoo barbaadan qaawwa isaa kana itti baay'isuu illee dandeettanii, garuu liqiin kun baqiidha. Maaliif jennaan, caammaallee kararri isaallee mul'atu, hafuurri caammaallee hin dhahamu jechaadha. Nam tokko tokko kumsaaxinii iyyuu fakkaata. Itti aansee kinooti madaddaraan isaa madaddaraa meeqa qaba jechuudha? Madaddaraa hedduu qaba jechuudha. Caammaa hedduu isinii qabata. Namoonni tokko tokko akka balbala tokkotu nu ga'a jettan, yoo akkas ilaaltan fagoo waan irraa jirtaniif akka balbala tokko waan isin ga'uuf isiniif fakkaata. Garuu gaafa caammaa keessan keessa dachaastanii baay'ee isin hin qabatu jechuudha. Itti aansee jalli isaa bakka kaalsii itti guuratan qaba jechuudha. Kunooti kaalsii garaagaraa itti guuratan qaba jechuudha. Jala isaa kanarratti kaalsii garaagaraa waan tokko tokko kaalsii. Kun baay'atan balballi tokko isin ga'u, balbala 2 isin hooyya isin jedha. Caama madaddaraa kun gatiin isin ittiin dalasifatta 28,000 jechuudha. Itti aansee TV standiidha. TV standii kun illee akkasuma kan kana madaddaraa waan akka meeshaa aadallee barbaaddanii, akkasuma hababaa garaagaraa yoo barbaadan, geexii garaagaraa illee waan irra kaatan madaddaraa kan of keessaa qaba. Itti aansee komodiinoo balbala of keessaa qaba. Balbala kanan qaba. Ammallee gara naannoo balbala tokko hin qaba. Televiziyoonii haga inchii 43 isinii qabata jechuudha. Namoonni hajamtan TV standii kana gatiin isaa birrii 20,000n dalagama jechuudha. Namoonni meeshaa kana jaalattanii, meeshaan kun isinitti tolee meeshaa kana barbaaddanii, garuu kararii isaa kana hin jaalanne illee kararii isaa jijjiirachuu dandeessanii. Namoonni ammoo iyyuu qulqulleeffannaa kararii kana wayyaa jettanillee ajajachuu dandeessanii. Meeshaan keenyarraa akkana fakkaata. Lakkoofsi bilbila kiyyaa 0972002519 irratti Telegramii fi WhatsAppiin argachuu dandeessanii. Warroonni imoon daawwattan imoon isinirraa kaasuu hin danda'u. Maaliif busy nama godha waan ta'eef, WhatsAppii fi gara Telegramitti deebi'aa isiniin jedha. Warroonni meeshaan keessan isiniin baane obsaan eeggadha. Waluma duraa duubaan dabareedhaan isinii baasa waan ta'eef, warroonni meeshaan keessan isinii ba'aa jiru akkuma isin argitan kana isinii mul'isa tartiibaan jechuudha. Meeshaan keenyarraa akkana fakkaata. Meeshaa baadiyyaa akkana fakkaata jechuudha. Namoonni jechuu barbaadan illee kottaa keessan argadhaa isiniin jedha. Waan hagammaa na dhaggeeffataniif galatooma. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaatti horaa.